Badhaasni miidiyaalee biyyoota miseensa dhaabbata IGAD miidiyaalee fi gaazexeessitoota gabaasa sirrii fi dhiibbaa gaarii uumuu hojjechaa turaniif akka lakkoofsa warra Awurooppaatti sadaasa 29 hanga 30tti kan kennamu ta'uun himame. Badhaasni kun gaazexeessitootaa fi miidiyaalee hojii qulqullina qabu hojjetan keessumaa ammoo dhimmoota IGAD nagaa, misooma, jijjiirama qilleensaa, balaa hanqina roobaa, wabii nyaataa fi dhimmoota kanneen biroo irratti xiyyeeffachuun gabaasaalee dhiibbaa uuman hojjetaniif waggaa waggaan kan kennamuudha jedhameera. Badhaasni miidiyaa IGAD kan bara 2025 ammoo rakkoo jijjiirama qilleensaa hegeree biyyoota miseensa IGAD keessatti haala qolachuu fi dandamachuuf dandeessisuu irratti gaazexeessitootaa fi miidiyaalee gabaasa gaarii fi bu'aa qabeessa ta'e hojjetaniif kan kennamu akka ta'e Itoophiyaatti bakka bu'aan dhaabbata IGAD አበባው ቢሆነኝ ibsa ሚዲያሌፍ ከነኒን ሂማኒሩ እንደምታውቁት IGAD ከሚሰራባቸው የሥራ ዘርፎች አንዱ በድርቅን እና ክላይሜት ቼንጅ ጋር የተያያዙትን ችግሮች Akkuma beekamu IGAD dhimmoonni xiyyeeffannoo kenneefii hojjetu keessaa rakkoo jijjiirama qilleensaa qolachuu fi dandamachuuf humna hin raafamne ijaaruu irrattidha. Kana waan ta'eef sagantaan badhaasaa miidiyaalee IGAD bara kana gaazexeessitoota fi qaamolee miidiyaalee tattaaffii jijjiirama qilleensaa dandamachuuf taasifamu keessatti gabaasa sirrii fi dhiibbaa uumuu naannawa biyyoota miseensa IGAD ta'an keessatti hojjetamaniif kan kennamu ta'a jechuudha. Biyyoota miseensa IGAD ta'an keessaa gaazexeessitootni fi qaamoleen damee miidiyaa adda addaa 400 ol ta'an sagantaa badhaasaa kana irratti ni hirmaatu. Itoophiyaa irraas gaazexeessitootni 95 ol ta'an dhiyaataniiru. Mootummaa Itoophiyaa bakka bu'uun ibsa miidiyaaleef kan kennan dubbi himaan ministeera dhimma alaa ambaasaadder Nabiyaat Geetaachoon Itoophiyaan rakkoo jijjiirama qilleensaa qolachuu fi dandamachuuf hojii misooma magariisaa biyyoota miseensa IGADiif fakkeenya ta'uu hojjechuu ishee himaniiru. Itoophiyaan gama kanaan bu'aa galmeessaa jirtu bu'uura taasifachuun sagantaan badhaasaa kun Finfinneetti akka qophaa'u taasifamus ambaasaadder Nabiyaat ibsaniiru. ኢትዮጵያ በክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ ኢኒሼቲቭ አረንጓዴ አሻራ ፕሮግራም ጀምራ መተግበሯ ለራሷ ብቻ ሳይሆን ከራሷም አልፎ Itoophiyaan kaka'umsa ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediin inisheetivii ashaaraa magariisaa jalqabde hojiitti kun ishee ofii isheetiif qofa osoo hin taane biyyoota miseensa IGADii fi dhiibbaa jijjiiramaa qilleensaatiin dhufu qolachuu fi haala danda'amu irratti muuxannoo bareedaa qooddee jirti. Biyyoonni qaxanaa kanaas inisheetivii ashaaraa magariisaa kana keessatti akka hirmaatan taasifameera. Gama kanaan hojii humna haaromfamaa babal'isuu wajjin wal qabatee naannawaa biyyoota IGAD kanatti hojiin fakkeenyummaa qabu bal'aan hojjetameera. Badhaasni miidiyaalee IGAD Itoophiyaatti adeemsifamuun isaa biyyattiin hojii bu'aa qabeessa gama misooma magariisaatiin hojjette beeksuun gamatti biyyoota qaxanichaa waliin hariiroo cimsuuf carraa bal'aa kan kennu ta'uu ambaasaadder Nabiyaat eeraniiru. ይህ ቀጣናዊ የሚዲያ ሽልማት በአየር ንብረት ለውጥ የዲፕሎማሲና የተግባር ስራዋን Badhaasni miidiyaa qaxanaa IGAD kun Itoophiyaatti adeemsifamuun isaa biyyattiin tattaaffii jijjiirama qilleensaa dandamachuuf taasiftu beeksisuun cinaatti hojiin dippiloomaasii hedduun kan keessatti hojjetamu ta'a. Sagantaan kun misooma magariisaa Itoophiyaa sadarkaa qaxanaatti hardii fi sadarkaa addunyaatti beekamtii argachaa kan dhufe ta'uu isaatiin mootummaan Itoophiyaa IGAD waliin haala adda ta'een kan kabaju ta'a. Sagantaan badhaasa miidiyaalee biyyoota miseensa IGAD bara 2023tti kan jalqabe yoo ta'u barana yeroo sadaffaaf miidiyaalee fi gaazexeessitoota odeeffannoo qulqulluu fi bu'aa qabeessa ummataaf dhiyeessan jajjabeessuuf kan qophaa'u akka ta'es ibsameera.